Initiative wan sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti labsamuun xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jiran keessaa misoomni baala shaayii isa tokko yoo ta'u, godinaalee garaa garaa keessattis bal'inaan hojjetamaa jira. Kanneen keessaas godinaalee abbaa booraanaa mattuutti baala shaayii misoomaa jiru kanaan dargaggoonni carraa hojii argachuun fayyadamoo ta'aa jiraachuu dargaggooma Biraatee Asaffaa fi shamarree Lubaabaa Abdallaa irraa odeeffanne. Kanaan dura oomisha hin qabu lafa duwwaa ture. Hamma hojii gaarii waan nama hawwatu waan nama gammachiistuyyuu hojjetamaa jira jechuudha. Namoota keenya baay'eedhaafis hojiin baname haala gaariidhaan hojiin kun itti fufee nuufis hojii guddaa isaa banee jira jechuudha. Carraa hojii kana asitti nuuf uumamuudhaaf baay'ee na gammachiise waan jiruudhaaf asirratti argame hojii kana bal'inaan itti yaadee irratti argame hojjechuudhaaf itti xiyyeeffannoo godhadheen jira. Carraa hojii argatan kanaan jiruuf jireenya isaanii kan fooyyeffachaa jiran ta'us kaasu dargaggoonni dubbifne kunneen. Egaa hojiin kun jalqabame kaasee hojjennee ittiin tajaajilamaa jirra, maatii keenya ittiin tajaajilaa jirra jechuudha. Ittiinis immoo namoonni baay'een hiriyoonni kooyyuu ittiin jijjiirama guddaa fidaa jiru jechuudha. Baay'ee namoota hojii dhaban baay'eedhaaf hojiin guddaan isaa banameera. An dur barataan ture. Gaafa asirratti carraan hojii kun uumamu immoo gara hojii kanaa seenee irratti hojjedhee irratti kunuunsee irra jijjiiramuu irra fayyadamuun barbaada. Amma yoo wanaatti immoo kan inni hojjechaa jiru faayidaa mataa kootii waan baay'ee irraa argadheera. Aanichatti lafa hektaara 1129 irratti baalli shaayii oomishamaa jira kan jedhan itti aananitti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaamattuu obbo Naasir Abaadir gandoota hunda keessattis waliin ga'uuf muuxxannoo babal'isaa jiraachuu dubbatu. Kilaastarri baala shaayii kun kanaan dura kaloo horii ture, bakka horiin irratti eegamtu ture. Amma oomisha baala shaayitiif haa ta'u jedhamee irratti walii galamee oomisha baala shaayitiif humna adda addaa humna waloo fayyadamne lafa hektaara 1129 irratti karoorsine hojii isaa olumaa galatti sadarkaa xumuruurra jirra jechuudha. Amma bal'aansaa hojjetameera naannoo hektaara 936 ol geenyee jirra jechuudha. Akka bulchaan aanaamattuu obbo Garramuu Biraanuu Imanitti ammoo hojii misooma baala shaayii eegalame kanarraa hanga ammaatti dargaggoonni 500 ol carraa hojii argachuu kaasuun fuulduraafis warshaa oomisha baala shaayii dhaabuuf karoorfameera jedhu. Gama carraa hojii uumuutiin warshaan iddoo kanatti dhaabbatu qaama biraatiif osoo hin taane hawaasa naannoo kanaatiif. Hawaasa naannoo kanarra darbee dargaggoota bakka biroo jiranuuf illee carraan bana. Akkasumas kunuunsa kanaatiif mootummaan deeggarsa waanti inni godhu jira. Kunuunsi kun illee carraa hojii uumachuudha. Har'allee namni kaleessa waan nyaatee bulu hin qabne qarshii ijaan arguu hin dandeenye qarshii lakkaa'uu eegaleera jechuudha. Initiatiivota xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jiran keessaa baalli shaayii oomisha dafee qaqqabu ta'uun isaa immoo jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiruu keessatti gahee olaanaa qabaa jedhu obbo Garramuu Biraanuun. Baalli shaayii oomisha nuyi haga kanaan dura ofirkaa qabnurraa kan adda isa taasisu gaafa oomishi isaa qaqqabee jedhu torbee lama lamaan irraa bu'amee warshaatti dhiyaata. Torbee lama irra darbuu hin qabu. 14 irraa irraa citeera taanaan 10 isaatti deebi'ee irraa citudha qabu. Irraa bu'amee warshaa galuu qabachuudha. Gabaattis gaafa oomishoota jiran wajjin wal bukkee qabnee ilaallu gabaa baalli shaayii argamsiisu gabaa guddaadha. Kanaaf jireenya hawaasa keenyaa jijjiiruu akka inni danda'u, iyyummaa kaleessa keessa ture keessaa uummanni keenya bahuu akka inni danda'u kana tilmaamnee yeroo ammaa kana irratti hojjetamaa jira. Akka godina Iluu Abbaa Booriitti initiatiiviin baala shaayii bal'inaan kan hojjetamaa hin turree fi yeroo ammaa kana ammoo hojichaaf xiyyeeffannoo kennuun karaa qaamolee hawaasaa hunda hirmaachiseen aanolee godinichaa hunda keessatti babal'isuun bu'aan gama kanaan eegamu akka dabaluuf hojjetamaa jiraachuu kaasu bulchaan godinichaa obbo Indaalkaachoo Tafariin. Baala shaayii kan dhaabnu waa gurguddaa sadii. Tokko qabeenya qabnu hin beennu turre amma kanaan dura. Qabeenya qabnu beennee qabeenya sana gara dinagdeetti gara badhaadhinaatti jijjiirree. Kiisii qonnaan bulaa keenya akka galu gochuudhaaf qabeenya naannoo keenya jiru carraa misoomaa naannoo keenya jiru waan sakattaanii agarreefiidha. Carraa misoomaa yookiin poteenshaala naannoo keenya jiru keessaa tokko immoo misooma baala shaayii kana jechuudha. Baalli shaayii nu dhaabaa jirru kun sharafa alaa argamsiisee dinagdee qonnaan bulaan keenya oomisha isaa oomisha irraa gabaa addunyaa irratti dhiyeessee dorgomaa akka inni ta'uuf gahee olaanaa waan taphatuu fi baala shaayii dhaabna. Akka lixa Oromiyaatti rakkoo dhangaggummaa biyyee wajjin wal qabatee. Yeroo ammaa deemaa jiru qolachuu oomishi danda'u oomisha baala shaayii kana jechuudha. Oomisha baala shaayii kana yoo bifa kilaastaraatiin bifa kanaan dhaabne gamtokkoon rakkoo dhangaggaa'ummaa sana qolachuu dandeenya jennee yaadneeti. Hundaa ol garuu baalli shaayii carraa hojii argamsiisa galii dabalataa fida. Eegumsa naannoo keessattis gahee olaanaa qaba. Kanaafi faayidaa hedduu waan qabuuf baala shaayii kana baasnee dhaabuudhaaf yaalii guddaa gochaa jirra.